Ani silumayyuu jireenya barbaachaan dhufne, qarshii barbaachaan dhufe. Tole, qarshii meeqa yoon siif laadhedha kanatti jireenya koof jireenya lati keessaa baatu? Hooboos. Maalii? Akkamitti? Maali, dheengadda hin taatu maakiinaan jettanii naan miti kan inni siif oduu kaasaa jiru. Akka waan ofii kee biraan akka filtitaa isaan jirtu ammati. Amma waa walii galla. Kanaan booddee allatitti deebi'uu hin danda'u. Garuummoo si wajjin hiriyaa taanee hojii jalqabuu dandeenya. Lakkoofsa bilbila kootii qaba. Anatu si wajjin moo? Ahaa, lakkoofsa bilbilaa latii qabeedha. Tiijiidhaan inni ergaa. Naa kenni, naa ergish seexana nana. Naa ergi, naa kenni. 09. Lamaan isaanii barbaaddanii? Okay, xiqqoo cimuu danda'a, garuu maal naa kaffaltanii nan lamaan isaanii isinii dhiyeessuu nan danda'a. Rakkina tokko hin qabu. Okay. Tole boss. Goobes, mucaa guddattudhati. Viidiyoon kun immoo hin yaaddayin, harka amansiisaarra jira. Bofa wayi. Maakishaa, biyya kana jirtaa ati? Eeno. Yoom dhuftee? Akkam ree? Akkam immoo as jirta moo ati? Eeno, wanta ta'eef dhufee asin jira. Yoom dhuftee? Dheengadda. Yooma kana. Yoom dhuftee reet? Ani amma xinnootu tureera ammaa. Dhugaa moo? Dhugaa rabbii. Bilbila kee qabadhu Ee ree? dhiisi dhiisi, hin barbaachisu. Safara ilaa kun as hin galaa. Asdha? Ee, asitti na agarta yeroo hundumaa. Tole tole, hin badin. Tole haa ta'u. The customer you're trying to reach is not available. Please Maal ta'e silkiin intala kanaa immoo? Maakii, maakii, maakii. The customer you're trying to reach is not available. Please call back. Maal haadha isaa ta'e silkiin ishee immoo hin deemte taa kun? Birrii meeqa na jalaa fuutee ammaan baddu? Sin barbaada. Ooyyu. Maalinni boosiin koo maakii naa fideedhe duraan ofii sadhisinaan jedhee ture. Eeno, amma immoo lafa isheen buutan dhabe, bilbila isheen naa ba'an jiru. Nan dhufashi. Xeefiin ture maakii maatii koo dhaqee dhaqee boosiidhaani akka inni abbaa koo ta'etti dhaqee ishee barsiiseen ture. Isheetii immoo? Eeka, lafa isheen seente boolla isheen lixxe lixxe yoon baasee geesseef malee qarshii sana argachuu hin danda'u. Hin baasna, maal rakkina qabare? Eewra, kun immoo silkii haaraadha. Hello. Heelaa. Ishee. Dhugaa? Akkamii lati? Oo, eessatti baddee lubbuu koo? Bilbila kootu badee ture. Maal, dheengadda sin gaddisiise miti, xiqqoo aareen akkuma taasoftuuf illee carraa sii laanne. Maarrii na hubachuu diddee. Eenoo dammaku. Eessa naa jirtare? Naannoo dheengaddaa. Dhugaa? Tole tole, wal agarra. Nan dhufa, nan dhufa. Ish. Yes. Yes. Silumaa carraa qabnaa nuno. Jaanjessitee fiddee seetan ittiin na jala buuste. Deemiitii waan sirreessitu sirreessi kottu. Sirreesseeniin dhufa. Yeroo itti laatiin dafi. Yeroo maalitti kennama kanatti immoo naannooma kana jirra. Asumaan jiraanis. Gowwaan koo garraamiin koo isa geera laata. Yes. Ayilatii. Anumaa na nyaatu. Hello boss. Qarshii walii galle naa kaffaltuu, lamman isaanii isiniif fida ishee. Kunoo fuuldura kootti. Tole boss. Hayyee. Ani eenyuudha? Lakii koo akkamati? Jirtaa maaloo? Akkamitti si yaadee? Aniyyuu guyyaan sadii jechuudha waggaa meeqanatti ta'e. Dhugaa? Dhugaa. Aniyyuu. Eessa na jala deemtee turte? Maal bilbila kun jalaatanii? Eenyus jalaate? Mucaa tokko hin beeku nan. Biyya kana si fideen biyya ormaa keessatti fidee si gateennaan akkas na jalaa taate miti. Rakkina hin qabu. Ayi. Ansii jira tole. Tole. Fatheriin keef akkam dharee? Fatheriin kun nagaa isaadha maatiin maal isaanii dhayyuuti? Si'a meeqa eessa dhaqxe mucaan gaafati mana keenya fiddee baay'ee ishee jaallanneerra baay'ee ishee barbaanneerra jedhanii taa'umsaaf dhaabbina dhoowwatanii ammaas dhaabbadhee hin fidduu hin fidduu naan jedhaa oolee jechuudha fatheriin. Baay'ee si jaallataniiru. Ani immoo siin bilbila bilbilli kee hin ba'u. Aniyyuu baay'een isaan jaalladha dhugaa. Maal isaanii miti? Isaaniin immoo sirriitti jaallachuu qabda nama seetaa isaanii. Dhugaa. Dhugaa nama dinqii baay'ees jaallate. Sitti ba'aniidha. Kanaafidha. Guyyoota kana moo eessa turte ree? Firaasii qabaamu isaan bukkeen ture. Fira sii qabdaa? Haa ta'us immoo maatiin koo sii kottuu siin jedhaa jiru waan ta'eef isaan bukkeessin geessaa walii isaan barsiisna tole. Tole. Amma dhimma wayiin qabaa isheen xumura. Esh. Walimmoo sirriitti bartanii fatherii duukaa immoo fatheriin baay'ees Rakkina hin jaallateera. qabu. Wal agarra. Naa bilbili. Tole. Mucaan kun gawwaa akkamiidha? Amma kana godheenii. Uff garraamii kun deemsumti isayyuu nama marara. Si afuufuu yaa marqa si liqimsuuf jedhan. Wanta si eeggatu hin beektu. Gowwaa koo jedhime. Latii koo. Siif ishaayyee. Naa jirtaa? Si jiraam damma ko. Taa'i. Nagaa kee immoo. Akkamati? Si jira dhugaa. Jirtaa maaloo? Si jiraam? Si yaade. Anu dhugaa. Si. Waan ta'e wayii gaafan ta'e yaadu gaaffii natti ta'e. Ati immoo gaaffii isa dura garuu harmeen kee akkam ta'an sadeen gadda? Harmeen koo waa'u. Faayitee mamma. Faayitee? Dhugaa? Dhugaa. Baga sii faayite. Jechi ammoo maan jettu? Nagaa isheedha ammoo. Maalti gaaffisti ta'eere? Intala ishee dheengadda dhufte. Ishee biyya biraa dhufte sana jechuudha. Maakii moo? Eenyu? Hin agarteeni. Arginu ture isheedhaan mee maatii koo wajjin wal barsiiseera moo maa jetteeti? Ee maatii barsiiseen hin turrini maal sitti himne yeroo darbe gaafa wal agarre. An kan jedhu mee maatiin kee ati deemtee waggaa tokko booddeedha kan isaan biyya kanaa ba'an. Miti? Ee Maatii warra kamii wajjin wal barsiistere? Dabalatee immoo maatii kee siinis duraan hin beekan ture. Amma kanatti maallaqa sooruma amma kanatti hin qabdan. Amma sooressa wayii anaaf naan galu maallaqa amma kana eessaa akkati fiddee gaaffiidha naaf. Kun gaaffii natti ta'eera maal akka ta'e natti himi. Seexana kana eessaa natti dhufte? Amma kana walirraa fagaachuu rakkina inni fidu agarteetta? Waggaa shanan asii deemee turan eeyyee maatiin koo deemanii turan asii miti. Akkuma asii deemee ture eessumni koo tokko hojii wayii jalqabee ture baay'ee immoo na jaallata durumaa kaasee. Hojii wayii jalqabee baraggadee fi sooressa ta'e. Baay'ee baay'ee sitti himne amma siifoo ishee si wajjin guddattan waa'ee jaalala keenyaa namni itti meennaan ishee yoon arge malee jedhee taa'umsaaf dhaabbina dhowwataa jira. Dhugaa as jira moo? Eenyuun hin barsiise reessadha miti amma inni yeroo darbe maakiidhaan isan barsiise manii maatii koo dhadhee maaliif ree akka abbaatti waggaa shananii biyya ormaa ture qarshii naa erge Wayyoo. wantan barbaadu hundumaa naa godhee san na jiraachisa ture amma inni siin si baruu barbaadeeraa sin geessa. Tole anan natti tole. Sitti tola miti? Ee dhugaa. Baay'ee baay'ees jaalateera jiru. Baay'ee baay'ees jaalateera yoon siin jedhu haasaa keenya durii jira mitiiree ijoollummaa keessatti isa nuuni itti odeessan beektan hundumti isaanii. Kanaaf fedhee siifoo baqa arguun qabaashee wajjirraan ooluu buluu anaafatti gaafa jedhannee bulluu jecha baay'ee itti tolaa jira. Utuu agartee baay'ee mun jaalattan. Dhugaa? Sin geessammaa yoosummoo maaliif iyyuu narra waliin sin barsiisu. Dhugaa? Itti tola isatti. Naanis natti tola. Nama jireenya koo keessatti shoora guddaa taphatemmaa si barsiisuu hin qaba. Tolee dhugaa natti tola. Nan bilbilaaf nan bilbilaaf. Hello boss. Siifoo har'an barbaaddu isiniif fidee dhufu. Ishee xumureera. Dhugaa? Tole. Haa ta'u nama adda biraa qabdu. Haa ta'u maakiis fixee rakkina hin qabu. Tole boss. Maal siin jedhan? Maal siin jedhan? Innoo dhimma biraan qaba, har'a halkan guutuu hojii hin qaba jedhe. Halkan guutuu? Jechuun halkaniif guyyaa hojjetaa, inni maaliin soorame seete? Ka'e si geggeessee boru wal bartu, yoos immoo guyyaa adda biraa wal arga ishee wajjini, amma nama adda biraan qaba jedhe. Jedhe? Ee. Ish. Ka'e. Dammaqu. Okoo. Eeggadhu, eeggadhu, ati jechuudha. Qarshii meeqa akka baattee deemaa jirtu beektaa? Qarshii? Maatii keefi jechuudha. Gaafa inni dhufee gabbarsuu ni jira mitiire. Gaafa na futu moo? Qarshii meeqa akka baattee jirtu hin beektas. Suuta jedhe, amma maatii koo bartee maatiin gabbarsuu si kaffalanitti. Ishi. Suuta jedhee deeme. Tole. Deemta? Baay'een si jaaladha ishii. Ani baay'ee si Tole jaalladha. Damma koo. Ciao. Ciao. Gogorrii koo. Ay. Gowwaa koo, akkan si godhu hin beektu. Bagayyuu kun dafee deebi'ee abboo. As jirteedha. Giifti. Si bilbileen ture immoodha, bilbilli kee naa ba'an turre. Siimii koo cabseen ture. Bilbilli kunis haaraadha. Eeyyee. Bilbila kana. Bilbila iccitii amma sana baatu. Wanta hin baadhee naannoo sitti fakkaata? Nanayyuu fuudheen ba'u malee. Amma isa dhiisiiti, safara keessan kanan dhufeef yookiin immoo paarkii kana daawwachuuf hin dhufne. Qarshii bakka manaa gochaa jirta. Hammam barbaadda? An badaan barbaadu, 100,000 duwwaa nagaa. 100,000 salphaasti fakkaate? Maal hin ga'u moo? Tanaa dabaluu barbaadde? Guyyaa 2 duwwaan sii kenna. Guyyaa 2 duwwaa. Guyyaa 2 gidduutti isaan si fidan. Boolla isa kamiyyuu gali. Eessayyuu lixi. Anaan nagashaare. Guyyaa 2 kana gidduutti naan kennitu taanaan, wanta dhufuuf itti gaafatamtuun sidha. Kara ishee 100 yoo fuudhee, isarra saammatee fuudhee faan jedha. Viidiyoo badeen gowwaa lamaan sirrii natti wajjin guddatan. Latii koo. Oo. Kan koof cufee kan keedhaan bilbiladhu takka. Silkii barbaadde? Asii waa'eedhaan si eega. Tole. Latii koo. Latii kee miti. Eenyudha ree? Akkam naa gochaa jirta ammatti qarshii koo? Amma isa mini, latii koo bira maal hojii deemteeti? Isa maal goota ammatti? Qarshii koo naaf fixxeettamoo akkam? Qarshii amma kana isaan si fidanii, giiftii koo, maal taateeti? Guyyaa kana gidduutti qarshii amma kana isaan si fidan. Ittiin agarsiisa baqa, yaaddeen. Laa, akkam na beektaa? Ittiin agarsiisiin ilaa. Jechi siin kenna. Guyyaa 1 duwwaan sii kenna. Guyyaa 1, guyyaa kana gidduutti qarshii amma kana isaan si fidan. Wanta na gashuun qabu maanaan, guyyaa 1 duwwaan sii kenna garuu. Haasoftee? Ee, fixadheera. Kunoo as dhamanni fira keenya. As dhaayi. Galtaare? Nan gala. Jedhi bakka, baay'een si jaalladha ishii. Siifoo ishee gaaficha kan goote. Ishee wal faana guddanne moo? Maal waa'ee ishee guyyaa biraa teenyaa sun, haalaa tokko tokko jira, teenyaa suna, amma gali. Nan gala baqa. Tole damma koo. Ciao, tole. Maakii already isiniif xeera boos. Isiniifan fida isaatii barbaadanitti. Ee, kan ishee sana ammoo kun amma safara isaanii deemaan jira. Xumureen isinitti hima. Hayyee boos. Damma koo. Birrii amma kana isaan fidaafan. Birrii 100,000 isaan fidaaf. Maaltu maal ta'e? Maaltu maal ta'e naan jetta? Viidiyoo dheengaddatu nuun dhaabbannee odoo odeessaa jirru nu waraabde. Viidiyoo maalii? Waa'ee viidiyoo maalii haasa'aa jirtati? Dheengaddatu nuun dhaabbannee haasofnu wanti seexana sun dhuftee nu waraabde. Viidiyoo nu waraabdee wallatitti agarsiisa jechaa jirti. Maallatitti agarsiisare? Maalitu goonsa waraabamnedha? Dheengadda gaafa cuffaraadha ka'e ani waa'ee isaarraan kan darbe, waa'ee intalittii irraan kan darbe waan biraa dura dhabaan jira bakka. Akkatti jiraadhuun dhabin. Latitti agarsiisaa yookaan birrii 100,000 naa ladhu naan jette. Birrii 100,000 amma kana isaan fidaafan qabaan. Latii irraa furii naa ladhu naan jechaa jirti. Of duuban ilaaltu ati akka waan gaarii jechaa jirtu zimmattee deemta. Amma kana si hordoftee dhuftee amma isheen viidiyoo nu waraabde. Maal hojjettati? Na rukutuu fiireet, na rukuti, na rukuti. Wanta kana keessa kanan galeef sababa kee akka ta'e hin irraanfatte maati. Sababa kee. Wanti kun hundumtu sababa keedha kan jalqabe. Amma furmaanni isaa maal dha? Uff, hin beeku. Anaan kan na dhibe garuu bilbila latirraa isheen naa bilbiltedha. Akkamittiin bilbila latirraa naa bilbiluu dandeessi? Yaaddeettee? Sa'aatii barbaaddetti latii argachuu hin dandeessi taanaan viidiyichatti agarsiiste jechuudha. Maaliin godhaanii wantitti bofa kana? Dhiisi damma koo, mala barbaanna, ansii jira. Haaluma kana keessatti iyyuu garuu baay'een si jaalladha. Anillee bareedduu ko. Gowwoomsaan jiran isaanis gowwoomfamaan jiradha. Na beekaa latiin. Lakkii sitti beeka siin immoo. Ayi siifa. Kan kee hoo cubbuu iyyuu hin qabu. Ati sanarraa ayi siifoo wayi siifoo anaanaa dhooko. Safaratti jette geeraan kun konkolaataa sana bira. Kunoo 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 dhufeera. Damma koo. Deemi boonarraati amma yoonaan taa'ee si eegaa raaman. Maal godhareen? Gaafa achii deemtu torbee tokko qofa naa kenni qarsha siif fida jetteennaanis si gadhiise. Amma garuu ji'a tokkorrayyuu darbeera. Moon jaallatteen ati. Maal taatee leloo akkamitti sirriitti nama kan biraa yaadan? Akkamitti yaaddati? Maal akkan Jedheen as dhufee miti? Maal akkan jedhu barbaaddere? Isayyuu amma yeroo xinnoo duwwaa naa kenna. Nagaggeessee deebi'aan fixeera bakka. Ahaa, ammas si amanee yeroo si ilaadhu. Maal ta'a lalu yoo na hubatte ati? Waa'ee kanarratti maal akkan si hubadhu barbaaddeti? Bakka fixeeraam. Amma immoo ji'a 3 ji'a 4 gochuu barbaadde? Lakki lakki guyyaa kana duwwaa. Bakka torbanuma kana duwwaa. Ah? Torban kana duwwaa. Torban tokko jetteni amma torbee tokkotti lafan deemu hin qabu. Waan ati hojjettu tokko tokko isaa nan hordofaa si duukaas hin jira. Tole bakka amma deemnu arguu danda'ati. Boroo argina. Maal eessa isatti na beekan? Jechuun namni magaala kana isaa wajjin na beeka. Isaa wajjin nu argu miti yeroo hundumaa. Wal argina naa bilbili. Haa ta'u.